argamtan kuni Hacaaluun isin jaalataa isin isa Hacaaluu jaalattu kanaaf asitti argamtanii egaa Waaqni jireenya isin haa kennu Rabbi jireenya as kennu warra siidaa kanas immoo hojjetee siidaa kana asin ga'e Waaqni nagaa kennuu fi biyyi keenya nagaa taatu Oromiyaan nagaa taatu yaa ilmaan Oromoo nama jaaladhaa malee ammas deebi'een dubbadha nama amanina nama amanattu nama balleessa nama jaaladhaa jaalachuu giddiidha Hacaaluun kan kun kanaadha isaa ta'uu malee Hacaaluun kan biyyaati Hacaaluun kan saba Oromooti Hacaaluun kan saba Oromooti Hacaaluun immoo ilaa yaa qeerroo yaa qarree nama amanina nama jaaladhaa malee nama amanina nama jaaladhaa malee nama amanina nama jaaladhaa malee maaliif kan jedhe Hacaaluu namanni amanu namanni jaalatutti geessee balleessise diina Hacaaluutti beekneerra dhageenyeerra har'a waan goonu qabnu humna hin qabnu harka mootummaa jala galaniiru otoo naannoo kanatti jiraatanii alaqa nama waggaa 75ti cuubeen mana baqaqsee harka koo mootummaatti foorsiitti kenna kun hin ta'u egaa dawoo argatanii isaan dawoo jala jiru yaa qarree yaa qeerroo nama amanina nama jaaladhaa nama jaalachuu seenu nama amanuu nama balleessa nama amanina yoo waan amanina egaa Hacaaluu Waaqni buusaa maaru Hacaaluun duudha jira akkatti jiru umurii isaa xinnoo sana keessatti waan baay'ee hojjeteera Itoophiyaa biyya isaa keessatti bichaa miti addunyaatti beekameera addunyaa gubbaatti beekameera Hacaaluun jira dhala qaba immoo dhalcheera ijoollee qaba ijoolleen isaa jirti ijoolleen isaa guddattee dubbattee akkuma isaa taatee akka iddoo inni ga'e geessu immoo waan shakku hin qabu egaa kana warra masitti argamtan kuni Hacaaluun isin jaalataa isin isa Hacaaluu jaalattu kanaaf asitti argamtanii egaa Waaqni jireenya isin haa kennu Rabbi jireenya as kennu warra siidaa kanas immoo hojjetee siidaa kana asin ga'e Waaqni nagaa kennuu fi biyyi keenya nagaa taatu Oromiyaan nagaa taatu yaa ilmaan Oromoo nama jaaladhaa malee ammas deebi'een dubbadha nama amanina nama amanattu nama balleessa nama jaaladhaa jaalachuu giddiidha amanuu qofa nama amanina kan waan jedha egaa fayyaa naa ta'a Tole ulfaadha abbaa keenya sinis jiraadha taansuudhaan pirezidaantii isaa guddattee dubbattee akkuma isaa taatee akka iddoo inni ga'e geessu immoo waan shakku hin qabu egaa kana warra masitti argamtan kuni Hacaaluun isin jaalataa isin isa Hacaaluu jaalattu kanaaf asitti argamtanii egaa Waaqni jireenya isin haa kennu Rabbi jireenya as kennu warra siidaa kanas immoo hojjetee siidaa kana asin ga'e Waaqni nagaa kennuu fi biyyi keenya nagaa taatu Oromiyaan nagaa taatu yaa ilmaan Oromoo nama jaaladhaa malee ammas deebi'een dubbadha nama amanina nama amanattu nama balleessa nama jaaladhaa jaalachuu giddiidha amanuu qofa nama amanina kan waan jedha egaa fayyaa naa ta'a Tole ulfaadha abbaa keenya sinis jiraadha taansuudhaan pirezidaantiin yuunivarsiitii Amboo Dr. Taasisaa Qana'aa warreen milkaa'ina siidaa kanaatiif qooda gumaachaniif akkasumas ergaa gabaabaa nu dabarsu galata nu galchuu amma dabaree isaaniif kennan. Akkam bultan saba ko duraan dursee waan siidaa yaadannoo goota keenyaa kana as kaa'uu keessatti namoonni nu gargaaran hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada keessattuu dhaabbata ijaarsaa MCG abbaa qabeenyaa isaa Jaagamaa Qananii mucayyoo saayit injiinar taatee bakka kanatti hojjechaa turte Ruhaamaa akkasuma ijoolleen hundi bakka kanatti aga halkanii hojjechaa turtan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada kanaan haala maatiin Hacaaluu haati warraa abbaan haati obbolaan tokkoffaa ilmoo keessan guddistanii saba keessaniif waan kennitaniif ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada jiraadhaa lubbuu dheeradhaa jabaadhaa isiniin jechuun barbaada kanaan haala sabni keenya akka kan akkanaa sa'u namni biraas akka haasa'u hin eegina Hacaaluu dhaggeeffadhaa waan inni isiniin jedhu isumarraa dhagaa keessoo keessanitti
Hacaaluudhaan walitti haasaa yeroo kanatti itti dubbadha innuu isinitti hima. Maal taate jedhaanii maaf si ajjeesan jedhaa gaafadhaani. Yoos isinitti himannu Hacaaluun soban beeku waan ta'eef dhugaa isinitti hima. Lubbuu isaatti dubbadha. Nama lubbuu qulqulluu maaliif akka ajjeesaniin maaliif akka qalaniin isinitti hima innu. Kanaaf anaan nan gaafatiina nama biraas hin gaafatiina. Hacaaluu mataasaa gaafadha innuu isinitti hima. Falasaas maali jedhaa gaafadha. Falasaas innuu isinitti hima. Waan inni isinitti hime raawwadha. Nagaan naa oolaa ulfaadha. Guddattee dubbattee akkuma isaa taatee akka iddoon ni geessu immoo waan an shakku hin qabu. Ijaa isaa jirti ijoolleen isaa guddattee dubbattee akkuma isaa taatee akka iddoon ni geessu immoo waan an shakku hin qabu. Ijaa kana warra amasitti argamtan kuni Hacaaluun isin jaalataa isin isa Hacaaluu jaalattu. Kanaaf asitti argamtanii egaa Waaqni jireenya isin haa kennu, Rabbi jireenya as kennu. Isaa jirti ijoolleen isaa guddattee dubbattee akkuma isaa taatee akka iddoon ni geessu immoo waan an shakku hin qabu. Ijaa kana warra amasitti argamtan kuni Hacaaluun isin jaalataa isin isa Hacaaluu jaalattu. Kanaaf asitti argamtanii egaa Waaqni jireenya isin haa kennu, Rabbi jireenya as kennu. Warra siidaa kanas immoo hojjetee siidaa kana asiin ga'e Waaqni nagaa kennuufi biyyi keenya nagaa taatu, Oromiyaan nagaa taatu. Yaa ilmaan Oromoo nama jaaladhaa malee ammas deebi'een dubbadha. Nama amanina, nama amanatu nama balleessa. Nama jaaladhaa, jaalachuun giddiidha. Amanuu qofa nama amanina. Kanumaan jedha egaa fayyaa naa ta'a. Tole ulfaadha abbaa keenya isinis jiraadha. Taansuudhaan pirezidaantiin yuunivarsiitii Amboo Dr. Tafarsaa Qana'aa warreen milkaa'ina siidaa kanaatiif qooda gumaachaniif akkasumas ergaa gabaabaa nu dabarsu galata nu galchuu amma dabaree isaaniif kennin. Akkam bultan saba koo. Duraan dursee waan siidaa yaadannoo goota keenyaa kana as kaa'uu keessatti namoonni nu gargaaran hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada. Keessattuu dhaabbata ijaarsaa MCG abbaa qabeenyaa isaa Jaagamaa Qananii mucayyoo saayit injiinar taatee bakka kanatti hojjechaa turte Ruhaamaa akkasuma ijoolleen hundi bakka kanatti aga halkanii hojjechaa turtan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Kanaan haala maatiin Hacaaluu haati warraa abbaan haati obbolaan tokkoffaa ilmoo keessan guddistanii saba keessaniif waan kennitaniif ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Jiraadhaa, lubbuu dheeradhaa, jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Kanaan haala sabni keenya har'a kan akkan haasa'u namni biraas akka haasa'u hin eegina. Hacaaluu dhaggeeffadhaa. Waan inni isiniin jedhu isumarraa dhaga'a. Keessoo keessanitti Hacaaluudhaan walitti haasaa yeroo kanatti itti dubbadha innuu isinitti hima. Maal taate jedhaanii maaf si ajjeesan jedhaa gaafadhaani. Yoos isinitti himannu Hacaaluun soban beeku waan ta'eef dhugaa isinitti hima. Lubbuu isaatti dubbadha. Nama lubbuu qulqulluu maaliif akka ajjeesaniin maaliif akka qalaniin isinitti hima innu. Kanaaf anaan nan gaafatiina nama biraas hin gaafatiina. Hacaaluu mataasaa gaafadha innuu isinitti hima. Falasaas maali jedhaa gaafadha. Falasaas innuu isinitti hima. Waan inni isinitti hime raawwadha. Nagaan naa oolaa ulfaadha.